بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقرأ رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى. متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى. يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Gaarii akkana jagoytaan duuba. Waljibaala jechaan gaarroowwaniis arsaahaa jechaan goytaan isii ganni dhaabee, isii ganni dhaabee, takkaahuu ni jabeeyse, dachii keeysatti gad akka dachiin isa sooneef keeysa godhe gad dhawa. Waljibaala jechaan gaarroowwaniis akkana isii ganni dhaabe. Arsaahaa jechuun akka isiin isa soone godhe. Gaarri tun akka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu rahimahullahu ta'ala akkuma gubbaa ol jirtu kana dakaas akkasi gad jirti jechuudha bar. Arra warra dachii irraa dubbatus akkana jee dubbata bar. Arra warri dachii irraa dubbatu illeen kana gallaalanii akkuma gubbaa tanaan jiru kana jalaas gad jira jechuudha. Ilmi ammati warri keenya yoo je ka jiraatu taates. Akka kana Rabbiin akkana jeeni: waljibaala gaarroowwanii zarsahaa jechaan isii ganni jabeeysee je, dachii keessatti akka isiniin gartee isinin sossooneef akkana gadhawa godhe. Akkana Rabbiin gadhawa isii godhe, gajjabeeysuun kana kunoohi. Akka kana waljibaala jechuu kanaas waan isatti fataa tana fide numa himtaati. Maaliif jennaan, Rabbiin kana cufa wanni dalageef maal yoo nuun ja'an, mataa'an lakum isin kananiisuudhaaf jechaa jeem, wali'an'aamikum jechaani beeyladaa teeysan kananiisuudhaaf jecha. Yaa ilma namaa, yaa gartee yaa warra gartee qananii Rabbii barbaadu, akka gaarittiin qanani'ee jiraadha kajoo, ati kabitee gurguree harree irratti, gaangee irratti waan adda addaa oofuus, hayawaana kanaafis qananii isaanii hin hongeysin, akeekkadhu. Akkana jee duuba: qananii isaanii tanan hongeysin. Meeqaatamiitu gartee daldala warri daldaluus naggaadeen hundi hanga dandayanitti gartee gaatumaniituma, hanga gariin ulamaa'iidhaa guyyaa qiyaamaadhaa qorannaadhaaf waan maarriyyoo maarree baaftee fi warra sanbirraa biraa dhiisa, haasoo tokko jira. Akkasitti waan naggaade beeytaan siyaa warri daldalaa naggaadeen gaangetti baafte sununuma gayaa. Akkana wanni isaan qoftiin gartee gaa hayawaanaaf hin beeyne kana baasan, kan hin nyaachifne kana tumanii gatanii, akkasuma namni hayawaanaaf hin beeyne kana qananiisaa hoongeysu asumaa naannawaa ka ooltuutu jira. Ah, warra baadiyyaa kamiitu dhageeffata je? Aanan isaa gurraachaa haraamii dhageesseen si'a biyya teenyatti Oromoo fi nimu jiraa miti. Aanan isaa gurraachaa haraamii jedhan sheeyni. Darasaan kan dubbiin keessan galiniif dhufteeti eegana haay ibsa sheekaa jala deemtee aanan isaa gurraachaa haraami jettee awaajii gootee jaal. Maaliif sheeyni kana je? Wali an'aamikum jechuu kanarratti yaadadhe dhageesse. Ni godde'e jechuudha, aanan isaa kana haraami sheeyni wanni itti jee. Asii agabuu oolcheetuma gara boodaa asirraa kanaan gartee aanan irraa dhuga ja'a jechuudha bar, ka homaan qabne ka ajjeese kana. Tanaafuu wanni niin siin jiru kananii Rabbi yaa nama Rabbiin adurreellee taatu ka sheeyni keenya tuulaan baanu hafidahullahu ta'ala adurreellee maan taane, ati ka Rabbiin waan takka gartee gaa hayyama kee jala godhe itti gaafatamaa wahii ka taate. Gariin numaa biyya Arabaa ture bar, masuula jechuu ni beeka. Yaa mansuulahu warra jiru jira. Mas'uula jechuu bar, ati itti gaafatamaa wahii ka taate, kunoo namni takka gartee gaa kabashoosecha ibidda seenee jira jechuun intalti takka akeekkadhu goddaatee. Ee hayawaana Rabbiin gartee gaa isaan qananiisuudhaaf je'e kana jala hayawaanni cufti kanuman seenaa. Ee akka gaarii firraa eegi. Takka ta gartee adurree yookiin bashoo hiitee akka gartee isiin deemtee waa gurguurrattee nyaattus dhoorkitee nyaata kaniif hin kenniniif sababaa saniif jecha ibidda seenteetu jira. Tanaafuu Rabbiin akkana jee qananii Rabbii kana Rabbiin nuuf isaa kennu duniyaa tanarrattiis akka kana wali an'aamikum kanuma keessa jiru Rabbiin irraa nu haa ida'u wali an'aamikum jechaanii beeyladaa teessaniifiis isin qananiisuudhaafi. Beeyladaa teeysan qananiisuudhaaf jecha kana hunda bishaan hunda waan namni nyaatu tan haywaanni nyaatu hunda Rabbiin nu baase jechuudha bar. Fidaa ja'at jechaan hoggaadha dhufte hoggaadha dhufte jechaadha axxaammatul kubraa je Rabbiin akkana kumbolchituun guddoon hoggaadha dhufte je kumbolchituun guddoon hoggaadha dhufte ta waa cufa kombolchitu kombolchuu ni beeyta tafirraa waa cufa garagalchitu jechuu bar qiyaamaadha. Maqaa maqaa qiyaamaa irraa tahe. Fidaa ja'at jechaan hoggaadha dhufte. Axxaammatu jechaani kumbolchituun alkubraa jechaani guddoon sun hoggaadha dhufte je. Akkana. Eenyu hogguu jan qiyaamaan hoggaadha dhufte jechuu ta gartee kaafaminsaati. Akkana. Garri gartee lamadaati jechuudha bar. Hacufa garagalchitee. Yoo naasuudhaatis namatti hin hambiftu waan guddoo takka. Sun hoggaadha dhufte yawma yatadakkaru linsaanu akeekkadhu immoo akkana. Idaa jechuun kunis bakkatti lafa kaayamu qaba. An afaan Oromoo malee waan takka hin dubbadhu. Akeekkadhu. Sun hoggaadha dhufte an lafan keenya amma dura. Yawma yatadakkaru linsaanu akkana jechaadha niin baana guyyaadha yatadakkaru jechaa yaadatu. Alinsaanu jechaan ilmi namaa guyyaadha nyaata yaadatuun baana je Rabbiin. Guyyaadha ilmi namaa yaadatu maasaa jechaa namaan carraaqe akka kana je waan carraaqe je akkana waan hojjate guyyaadha ilmi namaa yaadatu sani guyyaan sun saniiti. Waburrizat aljahiimu waburrizat jechaan hoggaadha mul'ifamte aljahiimu ibiddi hoggaadha mul'ifamte eenyutti jennaan liman yaraa nama harkutti hoggaadha mul'ifatte mul'ifamte warri ibidda harkubaaf jiraata yoggaadha mul'ifamte duuba hoo Maaltu maali jecho guddaan sun hoggaa dhufte maaltu maali yaa akka kana gaafa san asifirraa lafa kaaye dakhala ahlul jannati aljannata wa ahlun naari naara gaafa san warri ibiddaatis ibidda ibidduma seenaa warri jannataatis jannatuma seena gaafa dubbiin kun taate dubbiin guddaadha gaa guyyaa dheeraadha. Gaafa san namuutuu gaa warri jannataatis warra jannataati, warri ibiddaatis warra ibiddaati, ibidda seenaa sifirraa lafa kaayee akka kana jechuudha ammoo yoomma jechuun kuni akkana maal taha ogguudha jenne waaturraa gatame kana. Ani nin baana duuba guyyaadha namni yaadatu ilmi namaa ka yaadatu maasaa jechaani waan carraaqe guyyaadha yaadatuun baana guyyaan sun guyyaa sanii warri jannataatis gaafa san jannata seenee warri ibiddaatis seene jechuudha asifirraa lafa keessa akkana jee duuba rabbiin faammaa man xagaa jechaan ammoo namni kafree jee faammaa jechaan immoo namni man xagaa jechaani kafre yookiin wasanaa bahee Ka wasanaa bahe jechuudha bar akkana bishaan hoggaadha wasanaa bahu jee rabbiin aayata biraa keessatti hin dubbanne guyyaa bishaan xuufaanni guddatee samitti ol kute san. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. Akkana wanni cuftinuu hanga qabdi. Ammoo namni jallate yookiin wasanaa bahe waathara layaata duniyaa waathara jechaani ka filate akkanaan siin jee ka filate alayaata duniyaa jechaani jiruu gataantii tana ka filate ta hamma goblaa bookeedhaan madaalle tana ka filate jee duuba rabbiin maratti beeyta akkana waathara jechaani ka maraxate gamoolee kana guddatteen seha Alhayaata duniyaa jechaan jiruu duniyaadha. Kaa jiruu gaxaantii tana ka filatee. Duuba akkana jiruu gaxaantii tana duniyaan maaliif duniyaan yaamamte hogguu jawwaalamaaf hin jenne. Isiidhaatu hoosa goblaa bokeetu mizaantuu tanaaf. Waan gaxaantii takka. Kanuma namni kun nutti haa cabsu tanuma qofa jee. Akkasitti aakhiraadhaa miti nuti dunima tana nutti haa cabsu kaju. Kanumaa jecha rabbiin namaa godhe jee ka booyaa oolu hin jiru. If ajjeesee meeqaatam if gubee maali duniyaan dhabe jee nuti alhamdulillaahi rabbi imaana nuu kenne rabbi galatoonfanna akka kana duniyaan maaliif duniyaan yaamamte hogguu jennu isiitu dhihoodha aakhiraa dura tanaaf. Jechu takka hoo isiitu hoosaa tanaafi jecha lachuutuu numa qabdi. Akka kana duuba waa athara jechaan ka filate alhayaata jiruu addunyaa jechaani gosa tana ka filate je akkana takkaa jiruu gartee aakhiraan boodduraa tana ka filate suni kaafirtoota. Fa'innal jahiima jechaan ibiddi jahannam je akkana ibiddi jahannam hiyal maawaa qubsuma isaati takka galma isaati. Ibiddi jahannam suni almaawa isiin suni almaawa jechuun qubsuma isaati, achitti galuu jiraata. Kufrummaa irra duutee shirkii irra duutee moo? Yaghfiru maa yashaa'u ghayra shirki bihi khuluudu naari duuna shakki. Irrumatti gartee gaa shirkii irra duunaan kufrummaa irra duunaan kunoo fa innal jahiima je Rabbiin. Jahannam suni ibiddi suni duuba hiya jechaan isiin almaawaa maawaahu jedhan ulamaa'in islaamaa. Maaliif? Aliin tuni damiira tokkorraa bakka buute jechuudha warra beekumsa qabu biratti. Hanganumaan siitu gala. Alii tanaatu almaawaa ta jettu tuni bakka damiira alii fi damiirri walirraa bakka bu'anii bakka itti nama qaraasifnu jira sanii afaan Oromoo kanaan asii galumma. Finnal jahiima jechaan ibiddi jahannam suni hiya isiin Almaawaa jechaan isuma qofaatu hiya isuma qofaatu akkana jannataa miti. Almaawaa jechaan qubsuma isaati. Afaan Oromooti. Ee afaan Oromoo bareedaa kana ka gaafa duraa diinni keenya gartee egaa raadiyoo cabsa jeesan. Ee kana jechuu akeekkadhu afaan keetiin sii hime. Akka kana jechuudha bar. Kunoo isuma qofaatu qobsuma isaati. Bakki inni itti galu namni kufrummaa irra du'e moo? Jiruma tana fila duniyaa tana filatee moo? Laa salaata walaa ibaada walaa tawhiida duratti tawhiidni yoo hin jiraatin humaa wanti takka illee hin jirtu. Akka kana jechuudha bar. Kanaatu qubsuma isuma tana qofa. Tana qofa jechuu eessarraa fuune haa namaa galu xiqqoo xiqqoon. Hiya jechuun kun maal kenna jechuudha bar. Kanaatu meeshaa wahiin fixani warra beekumsa qabu biratti. Akkana kulliyyaa tamirraa baate je'ati. Bakka irraa baateen beekaa duubaati. Nuti taraaree guddoo san gartee. تخرجتم من الجامعة وتخرجنا من الجامع وليس الذكر كالأنثى جي عالمني إسلاما tokko. Duuba isin gartee gaa'ee jaami'aa jettanii warra jaami'aa Dhaltuu sanirraa baheetu jira jechuun ta ta'i mataarraa qabdu nuti heera gartee qaraane san keessatti wanni akkanaa dhaltuudha. Eessarraa baatan isin jaami'a? Jaami'a irraa baane nuti masiida jechuu bar. Eegale muka jalan jettu. Akka kana jedhuuba saniitu hiyaatanaatu gartee isanuma qofa qusuma isaaniiti. Warra kufrummaa irratti du'e duniyaa tana filatee moo wasanaa bahee kufrummaa fi shirkiidhaan kunoo asi galuu jiraatanii. وفصله يفيد قصر المسند عليه كالسني هو المعتدي هو خنان دفون أكنا قفا جتشو خنا جتشو akka kana jee. Wammaa man khaafa ammoo namni sodaate namni namuma lama Rabbiin bakka lamatti nama qoode. Asitti namuma duniyaa filate hin badin, biyya faranjii keessa hin badin, biyya teenya keessa jirtuus akeekkadhu, bakka feeteehu jiraadhu, ibaadaa Rabbii eeggadhu. Yaa ilma namaa, bakka feete yoo jiraatte na gubaa daaraa na facaasaa jettullee Rabbii waluma si deebisu jiraata. Bakka feete yoo jiraatte, biyya feete keessa yoo jiraatte, hadhii roobiitti tami ta isaan irratti irra jabduudha warra duniyaa filatu kana. Oromoon Ameerikaas dhayxee kaa gartee miti. Oromoon Ameerikaadhaas achittis awwaalaatuma hin jirani. Yaa boo Rabbi kee sodaadhu yaa ilma namaa. Bakka feete deemi, duniyaa filadhuuti. Jiruun gabaabduudhaa beeki, waan Rabbiin jiru kana dhageeffadhu, itti dalagi. Yaa Rabbi, warra itti dalagu nu godhi. Nama Rabbiin bakkuma lama qoode kanuma duniyaa filatee dhiisinurraa dunuma nutti haa cabsu nuti dhiisinurraa kan nu goddee iyyuu dhabamu bara. Oromoon faan gabrummaa waan irra turteef jecha akkasi kakkana jiruun dhabamu laa المسلم يعبد ربه حيث شاء. كما قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها وفي صحيح البخاري. قال يحيى بن حمزة: وحدثني الأوزاعي عن عطاء بن أبي رباح قال: زرت عائشة مع عبيد بن عمير الليثي فسألناها عن الهجرة فقالت: لا هجرة اليوم، كان المؤمنون يفر أحدهم بدينه إلى الله تعالى وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم مخافة أن يفتن عليه، فأما اليوم فقد أظهر الله الإسلام، واليوم يعبد ربه حيث شاء. Muslimni bakka jiru Rabbii isaanuma gabbara. Akka kana sijaajaa'uu bakka irra buufannu hin qabnu nuti warra ji'u miti bar nuti. Akkana. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin yaa ilma namaa. Rabbii kee gabbari hamma mirkaniin si dhuftutti. Maali mirkaniin dhiiroo? Du'a jechuu bara hamma duuti si dhuftutti. Amma salaateen man dhiisinii jee kunoo galma kanaa kanaatu jira feennal jahiima nama akkasiisan ka duniyaa filatee wasanaa beesanii ibiddi jannam sun hiyeessuma qofaatu almaawaa jechaani qubsuma isaatii chitti galuu jiraata. Wammaa man khaafa immoo namni sodaate maqaama rabbii jechaani fuulduree rabbii isaa dhaabbatuu namni sodaate akka kana jechuu afaan oromootti. Man khaafa jechaani namni sodaate maqaama rabbii fuulduree rabbii isaa dhaabbatuu namni sodaate dhiiroo maaliin hin dhaabbachuu taa'a fuuldura rabbii kiyyaa maaliin hin dhaquu taa'a je'ee ka sodaate wanahaa jechaani ka dhoorke annafsaa lubbuu beekamtuu san ka dhoorke lubbuu isaa sanii isii san ka dhoorke anil hawaa waan lubbuun isii waan isiin feeturraa ka dhoorke je waan isiin feeturraa ka dhoorke hedduu lubbuun maali wanni isiin feetu wahuma gartee gaa rabbiin hin feene tana feeti jechuudha bar wanni itti mi'aawu ta adda addaa jira ka wahuma haraamii itti mi'aawa bar akka kana jechuudha bar ta halaalliseeti kuni kan taanuma barbaada. Ta alaa san garte takka namni wani jala dhumu jiru sanii wooma lamaan sanii laa tokkoo fi takkaa jaan san garte wani lubbuun feetu wooma maaliin marfamte ibiddi jahannamoo duuba akkasitti waan lubbuun feetu. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات، كما في صحيح مسلم من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه. Waan lubbuun feetu san irraa ka dhoorkee jee namni lubbuu isaa dhoorkee zinaa irraa ka dhoorkee hanna irraa ka dhoorkee shirkii irraa ka dhoorkee waan lubbuun feetu meeqaatamii jira. Feennal jannata jechaani sigaaroon jee feennal jannata jechaani sigaaroon akkana sigaaroon yookiin jannanni beekamtuun rabbii sun hiya jechaani suma qofaatu almaawaa jechaani qubsuma isaati isuma qofaatu qubsuma isaati ibiddan seenu maaliif fuuldura rabbii kiyyaa maaliin hin dhaabbadha yaa rabbi fuuldura kee maaliin hin dhaabbadha jeeti asitti ibaadaa rabbi jabaatee tokkichummaa rabbii jabeeyfatee ibaadaa rabbi itti jabaate akkana jannanni suni qubsuma isaati jechuudha. Akkana je jannanni qubsuma isaati jaanuu galuu akkana je duuba rabbiin namni lamuma kana lamaanuma kana fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir murni tokko warruma ibiddaati murni tokko warruma jannataati yaa rabbi warra jannataa irraa nu godhi warra qaalii kee godhe hayyama kee godhe tokkichummaa kee qabaate tola ooltee fi warra jannataa sanirraa yaa rabbi nu godhi.